Assalaamu alaikum warahmatullah. Kun kaargoorra jirtan kun samaaniyaa andiidha. Poolis xaabiyaa mataa gubbaa baabura gammadoo bira ol dhufanii abdii kilinikii bira jechuudha kun adaama diimaa kan arguurra jirtanii daandii kana irratti kaartaan hin fudhatamne lafa watu jira garuu galmaa'ee darbee jira birrii dhabaniiti oduun fudhanne dhiisanii jiranii daawwadha. Kun adaamaa fakkaatu kana neentu jira jechuudha. Manneen akkanaati kun karaa isaati. Wanni hunduu dhumatee bishaan illee hin qabaa manichi. Kaartaa fudhachuudhaaf birrii waan hin qabneef jecha dadhabanii dhiisanii jiranii. Ani irraa bakka bu'ee isinii xumursiisuu hin danda'a inshaallah kaartaa jechuudha. Isin faana deemee sochoosuu ni danda'ama. As keessa seenna. Salaamu alaikum. Noora noora. Jirtu? Nagaami. Afiyaa jirtani. Nagaami. Shimee hojjetaa irra. Qe'ee tana Ameerikaa fiduuf. Qe'ee tana Ameerikaa dhaqaara. Daamattiin ilaalina. Gabbarri widdiin durba arsii irraa goraati. Durba arsii gabbarri widdiin danda'anii. Akkasii durba arsii fuudhu yoo sodaattan shara hirkifadha. Akkana akkana kaaree 300 meeqa? Kaaree 300 qe'ee maashaallah hin bareeddi kun ofiifuu akka qe'ee durbaa godhaniira ofii jaarsuma. Kunoo duubanatti illee akka ajaa'ibaati. Lafti kun akkana jira manni fincaaniitti manni dhiqannaa duuba kana jira. Kaaree 300 irrattuu edaasaa qaba jechuudha. Warqiin illee hin jirti kun akkuma argitan kana jechuudha. Doktorri kunillee biyya alaa nama erga. Warri biyya alaa deemuu barbaaddanii magaalaa Shaashamanneetii fi aga Finfinneetitti jechuudha. Barnoota leenjii garaagaraallee maabaraa illee ni kennanii asumaan keessa buufattan. Asumaan warri Habashaan gara biyya alaa deemuu barbaaddan illee isaantu nama erganii dhiiraaf intalallee akkana jira jechuudha. Qe'een akkana bareeddi maashaallah. Ifaallee ni qaba, bishaan illee ni qaba, namallee ni qaba, waa maraayyuu ni qaba. Gatiin ammoo 1,200,000. 1,200,000. Waa buusa. 1,100,000. Jaarana dhibba takkitti dhiisaa dhibba takkitti san kaartaan xumuranna. Yoo bismillaa jedhan takkitti san bismillaa nuun ariiti. Bismillaa nuun ariiti itti koottaa inshaallah.